mootummaaf ofiin of bulchuu aadaa eenyummaa keenya eeggateen wajjin jiraachuu barbaadu hundaa wajjin bahaadhiyaa kan jiddu galeessaa saba qaalii saba gaggaarii warra waggaa 150 ol gabrummaa waliin qaqabne warra alhamdulillah faaruun tarabbiitii gabrummaa fonqolchinee bilisummaa gonfanne warra gartee diinota keenya kalee boochifnee ergamtuu fi gantuullee lafarra garaan gangalchine hayyootaaf jagnoota warra dhugaa qabattan sanyii yaabbichuu ilmaan jeneraal Waaqoo guutuu ilmaan sooressa jaarraa abbaa gadaa ilmaan jeneraal Waaqoo guutuu sanyii nadhii gammadaa anaa jiraatu baga jiraattan gootowwan fiixaa ilmoo qilxuu jirtu sanyii abbaa jifaar warra gabrummaaf salphina jalaa nu baase abbichuu abbaa malaa hordoftoonni leenca dachiin Afrikaa nuuf oomishte bashaasha keessaa bahee kan diina keenya gartee faffacaase kalammii fi ammoo bashbash godhe alhamdulillahi rabbi abbichuu nuu kenne adda waan guddoo lillaal anaa dhufu baga dhuftan nooru baga jiraattan baga waliin jiraan warra dhugaa qabatee haqa irratti injifate waggaa 7 kana bu'aa bahii hedduu keessa dabarre bu'aa bahii hedduu keessa qaxxaamurre barri abbichuun dhufe bara injifannoo bara koflaati bara diinonni bo'an bara gantuun boottu gara ergamtuun yuyyumuu beeytu bara gartee gadheen beela himattu bara jagni hayyuuf goonni gootummaan bookkisee injifannoodhaaf geerraru bara dayyuusni qamisii haadhaa godhatu bara jagni zinnaaraaf saanjaa mul'itti suuqatee daangaaf dachii aayyoo isaatiif aabboo isaa ilmaan isaatiif dallayuudhaaf daangaa irratti diina kufee kuffisuuf qophaa'u bara abbaan garaa ofiitiif boo'u daabboon qabuu jedhe bara kabaratee biyya guddisa jedhan ani hin danda'u biyyaa waa godhuu hin danda'u daabboo nyaachuu barbaada jedhee boo'u bara jagnoonni gootowwan garaa hidhatanii kochoroof zignii fudhatanii kilaash isaanii luqqifatanii diinotii keessaaf alaa barbadeessuudhaaf garmaamaniif geeraraa jiran baga jiraattan baga rabbiin asii waliin nu ga'e qaalii bareedduu ilmaan Oromoo nooru Oromoon Oromoo alhamdulillahi rabbil alamin rabbi Oromoo nu godhe Oromoon saba guddaa saba mul'ataa saba injifataa saba obsa qabu saba gartee rabbiin bal'isee ganfa Afrikaa kana keessatti facaase alhamdulillahi rabbil alamin kanaaf sodaatan Oromoo waggaa 150 dabre qotanii nu awwaaluuf tattaafachaa turan ammoo tole hin jenneef abboonni keenya alhamdulillahi rabbil alamin karaa saaqanii daandilee bocanii waraanaan eegalanii kilaashiidhaan xumuran diinota dhaabbataaf kan yeroollee nurraa galchan alhamdulillahi rabbil alamin salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu warra salaamu alaykum itti wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu hin daganne hundi keessan waan dhufu itti aansuun aqaayyoof aabboodhaan dagatina rabbi nama qaadha abbaatiin dhaabbatee milkaa'u anallee isillee rabbiin nu haa godhu eegas itti aansuun rakkataa addunyaa keessa hin dagatina inshallah rabbiin nama obboleessa ofiiti kan itti quban qabne yeroo ati du'aa kadhattee malaayikaan maal jetti akkaataa san rabbi si haa godhu siin jetti jechuudha ufitti hin dodhoominaa ka yaa rabbi rakkataa rakkoo baasii tiyyallee achumaan na baasii jetti yaa rabbi dhibamaa fayyisii anallee salma keessa du'aa keessan tuqee balama adda keetii yoo kadhatte dubbiin jajjabdu ati nama gartee ibaadaan du'aa hin tanteeraan qeebalan ta'uu mala yeroo obboleessa keetii kadhatte malaayikaan aamiin jettee siillee fakkaataa san rabbi si haa godhu jettee jechuudha hin dagatinaa obboleewwan ta'e ofitti hin dodhoominaa akkasii baga nagaan dhuftan jechaa gama sagantaa kennaa seenna kaleessa isinirraa hafee hedduu si yaade isin yaaddanii maashaallah warra hedduu karaa tiktok kanaa waliin agarree beektan asumaan iftuu aggaaruufaa maashaallah Nasraddiin Muhammad Abdii Tamaam Allahu akbar galatoomi gurraacha Afrikaa maashaallah ayillee gurraacha Afrikaa san mammagaallan ayya warra gartee diina keessaaf alaa boochisaa jiru Egypt irraa haga ganda keenyaa qeeteen qeen beektanim qee ayyoof abboo keessaa dayyuusni bo'u jirti ergamtoonni diinaa warri saba kana tuffatan warroonni gartee Oromoon biyya bulchuu hin dandeettu jedhan ilmaan jaha torba qabdi Oromoon ilmaan tokko malee ilmaan jahan ilmaan haadaa ilma miti ilmi boojuu ilmi karaa ilmi kaartooniidha kunniin gartee mataa nu nyaachuu jirti jechuudha kanaaf baga nagaan dhuftanii adda wanni waliin laallu inshallah
odeessa waliigala akka gabaabduu xiqqoo takka waliin ilaalle oduu gammachiistuu haadha ka atileetii addunyaan beekumtii lama Itoophiyaa kennite leencicha Oromoodhaa Abbabee Biqilaan beektanii Abbabee Biqilaa nama Itoophiyaa biyya jedhan kana waamsee jechuudha. Abbabee Biqilaa eenyu beeka Abbabee Biqilaa. Abbabee Biqilaa gaafa inni Itoophiyaa fiigee waamsisu namuun dubbanne. Gaafa inni miilaan fiigee injifatee Itoophiyaa tana beekse ammoo Oromoon kennaa mitii jette. Nafxanyoonni kennaa jette. Waan kana beektuus hin beektanii dubbii ajaa'ibaa takka qabna Oromoon. Yeroo namni tokko Oromoo ta'ee wayii mul'ate gari mul'ate keenyaa miti jette Oromoon. Oromoo isin hin jenne Oromoo isin hin jedhe qofaadha. Oromoo fi Oromoo gargar beektu. Uummanni keenya waan kana beeka Oromoo fi Oromoo. Iskeel Gabbisaa fa'aa Jawaar Maammaffaatii Shaneef Kaafaa Oonfaa Oromoo miti. Oromoo nuun jedhaa jedhan. Nuti Oromoo miti Oromoodhaa jedhan. Sababni isaa yeroo nu ibsan nuti banii aadamii miti jedhan. Bishaanii baanee jedhan. Kanaaf bara warra kana isaantu leenjisee sanyii warraati wanni jennuufi warri illee bishaanii baatanii nuun jedhan. Bishaanii baatanii qurxummii jedhamnee afaan shimbiraatii wokakkee jedhan jedhanii Oromoon Madagaskaarii dhuftee Madagaskaarii haa deebituu nuun jedhan. Iskeel Gabbisaa fa'aatii warri gartee karaa kanaan ka dhaamsa addunyaadhaaf dabarsan maal jedhanii ani jecha san rabbiif hin jedhu waaqa nu rabbiin jennuuni ka waaqa waan gurraacha guddaa tokko bishaan keessaa bahee jettee Iskeel Gabbisaa fa'aati. Isa san waaqni mil'ateeti kun Oromoo tahee kun sheexana ta'ee jette jarri innaa lillaahi wa innaa ileehi raaji'uuna. Kana beektanii? Mee dhaqaa kitaaba jarri kataban dhaqaa dubbisaa. Mee namni Iskeel Gabbisaa waan kana yeroo inni dubbatu dhageettan. Riisarchii ittiin dalagee jedhe. Namoonni Oromoon banii aadam jedhu ni kijibanii jedhan jechuu isaan. Nuti nama irraan baanee bishaanii baanee qurxummii sanyii qurxummii. Sanuu qurxummii illee jedhanii jinni na dabal ba'e kennaa mitii jedhan. Du'uu qabaa, fannifamuu qabaa, makiinaa lafa harkifamuu qabaa jedhan jechuudha. Gaafa jeneraal Waaqoo guutuu ol bahan shirrixaam Somaalee nuun jechaa bahan. Yataa abbaatu shirrixaam Somaalee dhukkee sirraa kaaftee kaadha barcumaa irra sitee sifte daalacha agartee barcumaa irra bakka hundaa teettee haadha mataa nu dhiibdu. Shirrixaam Somaalee rasaasni shirrixaam Somaaleen sun dha'e Oromtichi jechuudha. Ilmeessa madda walaabu. Hin beekna seenaa kennaa maddi walaabuu lafa burqaa kennaati. Akkasii beektu. Maa cadhiftanii ilaaltu yoo goban malee diinni nurraan baatu jedhan ture. Lafa burqaa Oromootii dubbatu. Tokko illee hin jiru. Inni amma waan san dubbatu gartanii. So kanaafuu gaafa san Oromoo miteedhaan gaafa sooressi jaarraa abbaa gadaadhaa adda bilisummaa Oromoo nu bu'uuressanii as ba'an gaafa Elemoo Qilxuufaatti rasaasa duraa cirootti dhaanii gartee isii jalqabaa san gartee diina mataa irraa buqqisan kennaa miti qottuudhaa jedhaniin jechuudha. Gaafa abbaan Jifaar dachii teenna keessa gartee nafxanyaan hin baatu jedhanii ofirraa dhoowwan Jimmaa lafa malee nama hin qabnu jedhan jechuudha. Kanaaf iyyiti hadha bakka hundaa daalul Kaarsii keessaa, Shawaa keessaa, Gujii keessaa, Boorana keessaa hundi isiitu gartee garaa lafatti dirgattee iyyite jechuudha. Namtichi kun nuun ta'uu jetti kaleessa nafxanyaa jechaani turte. Eegasii nugusaa dikteetara wanni isaan hin jedhin hin jirtu. Wallaahi ufumaa mataa lafaan tumtan malee killee fardi irra jate taatan. Inshaallah biiznillaahi ta'ala. Gaafa Oromoonni bahaa dhiyaa kaabaa kibbaa tokkummaadhaan walgaan isaanii dhukkubsatan. Hizdi abbichuun gaafa gara taayitaa dhufan maal jammeetanii hinaaftu nu keessa guuteedhaan halkan kana gangalachaa bultee siree irraa lafa dhooftee garaachi quunca'ee ganama yoo lafaa kaatu gartee dubartii kiniina akka garaan hin teenne nyaatu maadaam jettaniin maadi waati jedhin fuulli guggubatee jechuudha abbichuu jedhanii bara. Hizdimaan coggaarraan keessa luqqa'ee dhumattan malee homaa nu godhuu hin dandeettan jedheen. Haga dhatto osoo coggaarraan luqqa'u garaacha keessa hin beeku namni kenna kaa coggaarraa beeka afaan kana baratee namni kenna hedduun. Coggaarraan irraa osoo quunca'u tuun biyya Ingiliz, Ameerikaa, Jarman bakki isiin hin jirre hin jirtu. Swiidin, Hoolaand. Wallaahi luqqaatee dhumattee gara wanna lukkuu bishaan dubartiin osoo morma irraa muriin bishaan danfaatti natti fakkaattee jechuudha. Tagartee mormii gogaan irraa dhumatee morma dheeraa kana baastee deemtu. Kanaaf akkasii atileetiin Abbabee Biqilaadhaa seenaa sumaan si yaadachiisuudhaaf nama gaafa Room ni beektanii miilaan fiigee jechuudha kophee hambaa darbee leencichi Oromoodha.
wanni xiiqiga. Gaafa sanii Oromoon kennaa miti jette Amaara namni akkana fiigisii dandeettii qabu kun beektu ka dambee gariin namaa. Issuu Oromoo ayidellem jette teenniin adda gariin namaa Profeesara Doktora maal kanneen wal waama ilmaan isaanii. Abboonni isaanii ammoo Oromoo miti jedhan. Gaafas illee jagnoonni jiran kenna'ee Oromoodhaa jedhaniin gaafas kaa gaallaan jedhanii. Yes inni gaallaadhaa jedhaniin alhamdulillahi rabbil alamin dhiirta akkasii bara. Gaafa ammoo Itoophiyaa biyya jedhan tan Abbabee Biqilaatu beekse jedhan dubbiin mormiin dhalatte. Kennaan mallee ni iyye gaafas. Warroonni agni xiqqaan kenna lakki Oromoodha gurbaan kun namni jedhaniin atileetiin kun kenna jedhaniin. Naftanyoonni kennatti akkamit jennaan akkuma abbichuun jaan kana jedhan. Haadha waliin dhufee jedhaniin. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Wanni beeytanii akka ilmi abbaa fakkaatanii. Gaafa san Abbabee Biqilaatiin maal jedhaniin haadha waliin dhufee Oromtichi haadha waliin fuudhee jedhaniin. Weera gaafi dadha akkamitti Amaara jedhanii jennaani akkitti Amaara Biqilaan haadha biqilaa yeroo fuudhu gaa'isii ulfa garaa qabduu fuudhee nuun jedhan.